Nagaan waaqayyoon dhuma keessaniif haa baay'atu. Waaqayyo gooftaan isin haa eebbisu. Amma immoo faarfannaa wajjin waaqayyoon faarfannaa. Faarfannaa kana dur ni beektu ta'a. Kan biraas immoo kan hin beeknes wajjumaan faarfannaa. Waaqayyo gooftaan isin haa eebbisu. Baga ayyaana du'ee du'aa koo gooftaa Yesuus Kiristoos keenya nagaan geessan. Waaqayyo gooftaan si wajjin haa ta'u hin faarfanna. Waaqayyo saba dukkana keessa jiru, dukkana keessa namoota turan waaqayyo gooftaan ifatti nu baase. Isaayyaas keessatti akkuma dubbatu qonnaa 9 lakkoofsa 1 gubbaarraa kaasee akkas jedha. Sabni dukkana keessa jiru ture ifa arge jedhee dubbata sagalee waaqayyo. Ifti guddaan nu ba'e karaa Yesuus Kiristoos. Kanaaf waaqayyo nu faarfata. Ameen. Sabni dukkana keessa ture ifa arge, golgaa dukkaanichaa tarsaaseera nurraa dhige. Sabni ija isaa qabamee jooraate ifa arganneerra. Ifti isaa naannoo halkanii fi guyyaa dabarsee jira. Sabni dukkana keessa ture ifa arge. Ana nama bade arge kem barbade maka kem ol kabane tane tiare iga ke tumi
barbaade arge keen barbaade maqaa keen ol qabaane intaletti yaade jaalala kee natti mul'iftee lafan badee onna kaafte kan keen dhumuu dubbatame gaarummaa keetu narratti ulame galalliifi ulfinni faarfamuuni jajamuuni galalli ulfinni faarfamuuni jajamuuni kan keeti olumaan qaba maqaa kee dheeraa hunargaa fudhate kan keeti olumaan qaba maqaa kee dheeraa hunargaa Keti ululang kama makake fidiraw kan keti ululang kama makake fidiraw narkamulatake kan keti ululang kama makake fidiraw narkamulatake Wakayu bara-baran sa Please subscribe and share.